Si dagachuu kadiirii koo lubbuu koo jettee wanni irratti katabda kaatee gidaara afaaniin ammas kadiir koo jettee afaaniin. Sadaffaa. Dhageessami gidaara irratti deemtee kadiir koo jettee Sadaffaa, okay. kana gaa afaaniinii mitiiti garaachaanuu katabaa turtani. Lafarra deemne garaachaan. ነበር ባይሰበር jedhalla ነበር ባይሰበር በአማርኛ ትርጉም እንትን ነው ተረት ነው። Garaachaanuu Okay, garaachaanuu katabaa turtan. Sadaffaa irratti. Okay, no problem. Sadaffaa. Okay. Sadaffaa irratti. Caammattii tiyya ta gaafa waliin jirru bittee gaafa waliin jirru bittee of bira keessisan baastee fiddee dhageessaami akka ana dhiifama nama gaafatu goote caammaa san dhiifama gaafatte. Yalla caammaa si bira jirtu san wallaahi wabillahi caammaa Dhiifama caammaa akkamitti dhiifama gaafatan? dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ofitti haammattee ofitti haammattee dhaggeeffadhu. Girri girri dhiisila tasgab. Yogguu asitti Dhaggeeffadha tasgabbaa'e Oromoo haasila. dhaggeeffadha Oromoo. Caammaa yookiin caammaa fidi nu garsiisi. Yookiin Dhaggeeffadhu caammaa wallaahi fidi Oromoo dhiifama tiyya gaafadhu. dhaggeeffadhu. Waan Caammaa haadha. tiyya caammaa naaf anaaf bittee bira jirtu jira wallaahi caammaa anaaf anaaf anuma argitan kanaaf bittee bira jirtu jira. Eegumaan biyya kana dhufe summa wallaahi. Eegumaan biyya kana dhufe caammaa bittee Caammaa dhiifama gaafachuun hin jiru. Caammaa kophee bifni bittee mana mul'isu keessa yoo ta'e keessee itti taa'anii soofte. jirtu jira. Dhaggeeffadha Oromooti. Caammaa san fiddee kophee san fiddee hin ganne ni jirti. Yaa keessa garaa kamtu isii gata. Hin gattu waan akkatti waan waan keessatti dhiifannee deemnee beennaa hin beekti isiin. Onnee tamtu isii gata. Onnee qabdi. Hin qabdu. Onnee qabaattee onnee tamiin darbiti. Kanaaf fiddee caammaa san kadiir caammaa kadiirii kiyyaa dhiifame jettee ofitti haammattee hizbii Never Oromoo dhiifama caammaa Oromoo dhiifama miliyoona jaatamii si daawwachaa jira yaatii minaa Amma hin qixaatii dhageeffadhu. Tasgabbaa'e ilaali yogguu haasoftu. Si dhageeffachuu jira. Qixaatii sadi naa kenniteemi. Tokkoffaa na yaaddee ka jettu san dhiistee yoo uummanni Oromoo liddachaa jedhan akkam jettaa yookiin gabbara san immoo mataan ni Atiitu guuttaadha. atiitu Sadaffaan atiitu immoo ni dhageeffadhu. Kadiir dhageeffadhu. Tasgabbaa'e dhageeffadhu. Sadaffaan caammaa san fiddee dhiifama kadiir kiyya jettaa jette. Kanneen sadiin keessaa filachuun mirga kooti. Kanaafuu filannoon kan kiyya. Oromoon Oromoon olitti deebi'aa maal jedhaa jettee deebi'ee immoo oshii jedhee ani wanta sani gabbara lammataa san gabbaruu hin danda'u. Gaafiidhaa beeki qixaatiin kan kee. Keessa deddeebi'uu dhiisiiti tokko keessaa filadhu kayaaki seera taphaa hin beekame ani kun olii birrallee turuu baadhu ati olii bira turtee haqa irraa taphachaa jirta. Kun an ji'a Ila meeqa keessaa lammaffaa irra dhufe. filadhee. Yola disma ana lammaffaa filadhe. Tayyib lammaffaa Ishi filadhe. lammaffaa filannaa qixaaxa guuti kaa maarree maarree mikinaata jala qotuu dhiisi filadhu waan siin jedhan guuti kaa. Hin goota gaafiidhaan gaafii san deebisi goota Hin waan si godhu. gaafanneef kan. Hin godhu. Ishoo hada hu. Shuf shuf as garagalchi duubaas akkaan irra hin deemin Uskut garagalchi. uskut shuf bas. Gar ee iskutii anaatu iskut Ati siin jaabara as hinaaffaa siin garagalchi. qabu hinaaffaa siin qabu shuf habiibi. Caammaa akkanaa kana namaa bitanii dhiira biraati yogguu kennan. Laa ilaaha illa subhaan. Yoo dhiira taate maan kennin yoo nama taate onnee yoo qabaatte maan kennin Caammaa kana warri biyyaa warri beektan warri biyyaa warri beektan. yoo dhiira taate yoo dhiira taate nama yoo taate maan kennin nama yoo taate haga Warri har'aa ka biyyaa jirtu maan warri kennin biyyaa yoo beektan. nama yoo taate nama yoo taate laal wanti koonesh maalanno lamina atte nama yoo taate Ikin fiigee nama argee hin kennu. Imkin haada akuu obboleessa kiyyaa kenna. Abbaa kiyyaa kenna. Rakkoo abbuma fedhe abbuma feeteefuu kenni abbuma sibira as taa'ee kunoo akka kunoo viidiyoodhaan sitti dawwalee haadha warraa keenya sitti argisiisee ture. Xiiquma saniinuu galtee yoo akka ammi afaaniin jettu kana yoo taate maaliif hin kennin? Waa hunda argiteerta. An xiiqiin nama nama xiiqiin deemuu mitire. Amma ol Baxiiqan qabii eegee. taa'e. Amma agata reefu taphni san sirra sila agarsiifte qixaaxa kee fudha. Kanaafuu Caammaan kun ol meeqa jetta? Caammaan kun meeqa jetta gatii isaa? waraabbadhaa Oromoo. Kunoo Caammaan kun gatii akkanatti isaa meeqa? iheeloo argitanii? Maaliif nama Caammaan naan kennine ree eega bittee fuustii maal sii godha? Mana حبيبي keessa. زواجي حق انا اللي فيه جديد يعني يجي اللي Si يزوجني qofa يعني ansuma qofa harkita ansuma qofa harkita jaarsa Jaarsa duraatiif caamaa bitee jaarsa lammaffaatiif kennite. Inni sanuu maal siin jedha? Ana yaadachaa nama waliin hin jiraatin dhageeffadhu. Inni si dhuunfaa obboleessa kiyya. في حبيبي في أخوي هذا موجود والله أتوين جرت أوفاتا قبطة ما Nama takka ittiin kennuun. Nama takka ittiin kennuun ofii qabadhee ta'an. ما تتابع أنا ما خلنا كنا كنوف ديما بليز ليش أنتم قطعتي دفع قطعتي دفع أمي دقيقة أمي تجرى Please abaaboo naa kenna. Allahu akbar. Anni karaa orga gaafati barbaree keessa ketteeti akka faayidaa hin qabne shakkee jira wallaahi billaahi rabbi narra gaadha. Wanni sun achi keessaa ka'ee faayidaa fi biyya tanaaf nagani buusu. Eegoo gaafa barbaree keessa Kanaaf galu biyya oomisha keessa galte 30,000 gad dhiifte barteetta garuu giiftii gad argamsiisaa. dhiifta makiinaa diimtuu gad dhiifta xiyyaara gad dhiifta giiftii akkanaa kente barteetta garuu si gubee Doolaara 200 fixee bar maaliif re'an hin ati bar Dhibaatiin bare badee bar wallachee dhibaatiin gootee kee nama lafatti hojjaas hin bara badu walla deemtu. dhibaatiin kee lafatti hin badu baate ko abshir abshir miskiina ko Haa fi makiinaa diimtuu feestaalii itti xiyyaara hidhisee kenniti barbaree qaxxa. qummii kenniti maal kenniti maal kenniti ani immoo mooyeen keessa jechuudha meeshaa feestaalii keessa kaa'een gale gaafa sana rabbiin na arga jechuudha feestaalii keessa galchee morma isaa irratti feestaalii qat godhee hidhe galche. Alhamdulillah እግዚአብሔር ይመስገን ማሻአላህ እናቴ አባቴ ወላሂ ati ati bar ni beektaa wallahi. Meeshaan akka jiru feestaalii keessa kana laastikii birrii birrii kun ilaa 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 akkasitti dheekee hin gale ilaa ilaa akkasitti ilaa ilaa akkasitti dheekee hin galche. Maashaallah wallahi hin dandeetta. Ee nu si dhungate. Ani barri wallaa dhiira ta'ee dubara ta'e. Taadaa dhiira ta'e dubara ta'e hin beekne an kanaaf bar dhiira jimmaa irraa of eegaa wanni jedhe wallaan labsii labsee hadha ganama. Bareedduu ko. Kana baate. Laal miira keessa galee kun amma aan kasiin jedhu qoyi ati kalaas dhaabbamaan si dhungate si haa dhungatu. Amma feesbuukii irratti ni ilaala yeroo baay'ee shamarran fufurdaa kana shamarran inni koomentii jalaa dhabame hin qabu. Meesii takka fa'a durba jaartoleeti jara duraanii maa orguma guyyaa sanii ta'an garaan kun qarxamne jedhe qarxamne. Faayidaa Haadha takka hin baate qabu. si hubadheera akka tana jaallattu si hubadheera. Amma mana mana taati. Maan naa goota mana jiraadhee mana ala jiraadhee wani naa gootu maali? Safaran jiraaf shir waan si godhe si godhate. Guyyaa Akka takka gadi torbaatti. baatee guyyaa Akkati takka gadi kana baatee booddee na akkati dhagaye kana na dhagaye. booddee gadi baatee mubaarik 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 jettuun godha alaa biratti. Maal Waraabal kaaba. dhaggeeffadhu? Maan naa maan naa godhe guyyaa takka gabbaaftee foon na nyaachiftee beektamma guyyaa takka gabbaaftee restooraansii takka na geessitee Hadha naan si nyaachisa deddeebitee boon hadha beektamma foon si maal nyaachisaan. Qallitti joon jinnan kisingi maali kan eenyuti kisingi nama. Maal ati maaf dhungatte? Baali Amma ሶስት ከአጠፋ አንቺ ውጪና ስድስት አጠፋ እምቤቱ ati sirba san. Dhungattee mitiim jedhan hin xuuxxedha. Jetteen lombo caalii. Baate xuuxuudha gisee ati dhungatte anin xuuxa hayi. Atamma asaadii siitiif gada jireenis laayivii cufee nufa nama 100,000 jira. Namni naga'een foon si nyaachisaadha. Amma amma. Wallaahi makiinaa keessa hin jiraan. Eessa jirta anna dhufa osoo ati mana hin dhufin obboleessa kiyya annaan laal. Obboleessa kee Dadhabanii obboleessa kee natu gad deebisee jechuun mataa isaa akkas barmeelii keessatti bishaan keessa kaa'e. Reetii dhaabara obboleessi kiyya obboleessi kiyya isatu my sister naan jedhaara. Anaan jette seen wallaahi wallaahi miira keessan gale. Tish obboleessa taanu yoo malkee amaan asii. Noo sanii miti wallaahi reetiidhaan jedhe. Ammaa teessee mana irta miti. Dhageessi himaalaa mana hin jiru qachaa bulee Foonan dhagee. fidee dhufa foonan sii fidee dhufa amma. Teessee teessee. Laalaa fiddee foon habiibi ka hoteela nyaatan fedhaan ka hoteela nyaatan fedhaan barbaree irra firfirsaa. Kana kana faaraan faaraadhaan manatti sii fidaan foon foon taan. Laa laa habiibi laa laa foon mana fiddee dhuftu haafu hin fidin manatti. Ijoollee nyaattu foon nyaachisedha. Wallah nyaachi nee wallah si haa nyaachisu dhaara hin fidin manatti. Hai mana fiddee foon dhufaa hin fidin habiibi galatoo mulfaadhu wallah. Foon akka jedhee ilaalti haati baate miidiyaa irra baate. Mubaarak mana laa mana fiddanii hin fidin laa hin Keessa fidin. jiru keessatti dubartii tokko gadi baatee foon akka jedhe jechuu caala haamileen nama hin tuqamu. Haadha baate. Achi na baastee hadaramooti moo yamarul mootii san nageessitee na nyaachifta moo asii Foon hin odduu jiru. biraa haga. Foon hin jiru gogaadha achi. Foon lallaafa bareedaa siif darbaan. Laala laafa hin fedhu laala kalaas hin fedhu laala hin fedhu wallaahi garan na rifate mana fidee dhufate jennaan. Laa hin fidu hin fidin wallaahi hin fidin Garaan na rifate. wallaahi garan na hin fidin. Mandii ishi mandii siif fidu. Laala habiibi mandii hin fedhu maa mandii kun asii ol bahee nyaadhu an kophaa kiyya. Muuzii faranjii fa'i jira laa mokoloo asirra. Arga mul'ata? Muuzii. Argaa jirta kunoo. Kiiloo kiiloo sadi sadi bitadha manatti akka naannoo an kiiloo sadi sadi. Qophooftuudha jechuun jaahiza jaahiza kaate haadha koo. Ee alhamdulillah qophooftuudha habiibi kiyyaan qophooftuudha. Dhiira onnee naaf kenne bilcheessee nyaachisuuf qophiidha bilcheessees jiras. Kanaafuu gabbaasiiti foon na nyaachisi achi boodatti mari'anna. Ayyeesh kottu amma nan dhufa Adamii waliin nan jira. Dhufee sii dawwala. Aadamii. Oye Adamii manatti buufi kun mushawaaran geessanii mushawaara geessanii eegaa jira. Mana geessanii. Maal walirraa qabdan wallahi uummata kanarra waadaa naa galta. Maal walirraa qabdan? Wallahi naa kakatta aniif isiin uummata akka walirraa hin qabnu jettee kakatta. Durattii tana laal si